Harka qullaa isaanii billaa kilaashii baatanii dhufan. Harkuma qullaan gadi baasan yeroo inni irraan gadee tokko ari'u inoon lama dhagaa baatee dhufe guutuusaa. Dhagaan sun siinicha caalaa ulfaata. Lachan isaanii dhufanii narra ba'an mormarra naa ba'anii hawaasa qontaale isaa galate. Yeroo isaan sirra ba'an sana abjuudhuma immoo isuma sirrii jechuun akkamittiin duuneef maal akkamitti ooluu dandeessan? Maal mudoodha kan inni nanafi? Waan tokko ilaa as koolii. Lachanuu sinirra ba'an. Hin shorrotamne nan keenoo kan biraa immoo mana 13ffaa keessatti dubartii tokkodha. Nan dideen naan qoricha naa laatte du'ee guyyaa lama booddeen ka'e. Duutanii guyyaa lama booddee kaatanii. Mee akkamittiin ta'uu danda'e kun mudannoo ajaa'ibaa kun? Du'eera dheeni si'oolan naqee si'ool seen naqu bara maaster pilaanii keessan keechaan ture. Sirri keechaa ture mallasii fi abbaan saayyee si'ool keessaa dhagaa fuudha gadi isaan natti fiiganii biyyi walaqaanaa wayyaa deebi'ee dhufe. Deebitanii dhuftanii deebitanii. Yeroo achas deebitan mee daandiin akkamidha? Haalli deemichaa koobilistoonii moo ispaaltiidha moo xiyyaaraa moo maalii dhuftanii mee? Anoo gadi tiraanspoortee qabu koolee barannu. Daandii bobbifanii goonee deemas. Ammas kan biraa tokko mudoo qaban mana keenyaatu jireenya si barbaachisaa jennaan waggaa lama boodan wal jaalate. Waggaa lama dura jiraachaan turre jechaadha. Dhiqadhee qibaata dibadhee rifeensa koo kifkifa filadhee rigachaan naqe. Yeroo inni naqu waggaa lama booda dhaqeen wambarii teellaa irra taa'e. Yeroo inni taa'u akkee dachi har'a seexana tokkotu nu gidduutti argama jennaan kun anumaadhaan fiigaan gale. Dangale manatti. Manumatti gaafa deemtu. Manumatti dangale. Jireenya si barbaachisanicha anumaa jettee fudhistee baate. Ammas kan biraa tokko mudoo qaba ceerchiima keessatti. Kun immoo mana 17ffaa keessa yeroo hin turedha. Isa inni ittiin haadhuma manaa wajjin qabamee ba'e. Isa irratti maaltu teesse? Obbooma baay'amsiiseeniti ishee wajjin wal jaalaqe. Yeroo wal jaalaqu akkas jedhu walii wajjin ciisuun yoo abbaa manaaf haadha manaa ta'e malee hin danda'amu. Namoonni etu abbaa manaaf haadha manaa hin ta'in walii wajjin ciisan har'a nu gidduutti argamu. Ammas yookatte na qabii jedhe. Nan timbiriire. Abbata asirratti meessin haadha manaa sana faana ciistanitti uumaaf shakkitanii baatanii. Chaarjii irra taa'an ture. Chaarjii irra kaa'eera xiqqoo chaarjii. Amma fuul jedhutti moo xiqqoo dhumashee. Anaan beeku fuulii isaa. Namni na dhabe jira dhufe. Maalsi barbaade yoo seetan ati malee. Namni na dhufe na barbaade naani hin jiru ittiin jedhe. Jiraan jedhaan immoo. Jira. Seenaa laaladhaan jedha. Dole ka barbaade. Jeeqama. Anjir beeffachiif darake qaaleensi anjir beeffachiif argaan takka kan gooftaa koo eessatti ilaali meeqa mana nuyi shaakoo jira miti qaaleensuun itti taphateera mana nu kunu bilbiluma sooftiirii fixente ilaali anjiraachaan jira moo jira taa'ee warra jiraachaa ilaalaa jira moo biyya kana keessaas baduu malee waan haafaan jiru. Maaliif namni isaas mootummaan isaasoo hojii siilachuu miti. Waraqaa eenyummaa yoo kanaan siilaatu kan immoo kan jiru akka sabaattuu hin qabne akka dhuunfaatti miti. Waaqa ani misoota jiraadha. Keessa taa'e. Ijoolleen beekadha. Baratanii raatanii kanaan galanii kanaan hospitaala namaa galanii dhala namaa marfee olaananii naaffisu waan jechaa jiranii. Immoo kanaan du'aa. Kanaanis nu ajjeesaa jiru kana dhugee miti. Amma keessa dubbate.
Rabbiin eegala namni waaqni boqaarra namni. Amee. Maan wanni jarri bareedu. Hundi akka darbe. Ganaa. Hojii barbaacha baradhe. Ganaa namni qajjeesu. Tumeera adii hojii barbaadu. Hojii barbaacha miidhagfamaa ree. Addeenaa boodii deemna. Akka jireenya ree. Immoo kan inni jabaa. Hoteelli guddaan kan jedhamu. Barreessine malee jechuudha. Sharaa gabaa mukabii immoo ittiin shiru mana sharaa wayii banee shiroo keessatti naqee gabaa dalga shiru. Afaalee waan fakkaatu qabu kun yaada badiidhaadha. Dhuguma eenyuu dhalli shanaata keessaa shiroo keessa irraa ta'uu dhufe. Amma naannoo haree waan anfaruun dhabeemu. Yoo biyya kana keessatti nagadde yoo kasarta malee waan buufatu qabdu. Anoo kun jireenyi koo badee lafee koo dhugee deema paantii koo keessa illee paantii keessa hin jira guma amala paantii keessa illee kirrii baafadheen zeddii hidhadhee raadheen ittiin deema kan